Yaa jireenyaa singilummaa waan isiin nu goote ahii. Isin waa jireenya miti, jireenya gaadadoo wahii. Makadda haammattee rafin, mammadoo fuudhimee ka'ii. Tokkittii tee barbaadadhu, halaala keetii wal gahii. Jiruurra haafi tasgabbii bultii halaaliin argamaa jechuudhaan kaara halaaliin arraba faattan hayyamaa. Alfa mabruuk isiniin jenna Hamzaadhaa fi Maryamaan, jaalala wajjin jiraadha isiniin argin ijjamaan. Alfa mabruuk isiniin jenna Hamzaadhaa fi Maryamaan, jaalala wajjin jiraadha isiniin argin ijjamaan. Jiruurra haafi tasgabbii bultii halaaliin argamaa jechuudhaan kaara halaaliin arraba faattan hayyamaa. Alfa mabruuk isiniin jenna Hamzaadhaa fi Maryamaan, jaalala wajjin jiraadha isiniin argin ijjamaan. Alfa mabruuk isiniin jenna Hamzaadhaa fi Maryamaan, jaalala wajjin jiraadha isiniin argin ijjamaan. Durarratti bismillaahi jalqabni maqaa Rabbiiti. Barakaa'iif keessa qaba, kanaaf qabnaa dursineeti. Ammallee Rabbi kun faarsa alhamdulillah je'eeti. Kan diiniin warra kaanirra adda nu baase kophatti. Akkaataa jireenya keenyaa yooniif laallee wal biratti. Silaa shukrii isaan dagattuu Rabbi yaadatta sa'atti. Mee fakkeenyaa haa godhannu xiqqoo si jaarmaya bultii. Nuti ni kaadhaan hidhanna, ormi ammoo firmaadhatti. Kanaaf nus amma ammatti shukrii galchuu qabna jamaa. Jaalala wajjin jiraadha isiniin argin ijjamaan. Guyyaan guyyaa addaatina dhagayaa yaa saahibbootaa. Bagatti geessan kongeera yaa ijoollee misirrootaa. Biqiltuu diiniin magarte bissi bilchaatte ashiitaa. Arra lammaata deebi'e guyyaan keessan kan dhalootaa. Hiriyaaf shaariikan hundi aalii teessaaniif firoottaan. Kaabaa fi kibbaa wal gahee heddumminaa keessummootaa. Guyyaa kanaatu murteessa, kanaaf argamni namootaa. Rabbii wajjin sinaa dhiisu isini godhe akkaataa. Singiloonnis maasafaataa dhiiftanii hin taane lama. Jaalala wajjin jiraadha isiniin argin ijjamaan. Jiruurra haafi tasgabbii bultii halaaliin argamaa jechuudhaan kaara halaaliin arraba faattan hayyamaa. Alfa mabruuk isiniin jenna Hamzaadhaa fi Maryamaan, jaalala wajjin jiraadha isiniin argin ijjamaan. Alfa mabruuk isiniin jenna Hamzaadhaa fi Maryamaan, jaalala wajjin jiraadha isiniin argin ijjamaan. Fakkeenya jaalalaa taha, Rabbi wajjin sinaa bulchuu. Jireenya haalal maftaasa waliin banaadhaa sillachuu. Jalqabdan bultiin haadhaan waliin jiraadhaa gammachuun. Kalee waan kophaa turtaniif yoo jiraates wal qaanfachuun. Kalee waan kophaa turtaniif yoo jiraates wal qaanfachuun. Arrayyamaa fudhattan soodaan hin jirtu wal dhungachuuf. Gammachuu wajjiniin tura rahaa fudhaa wal hammachuun. Singiloota garaa guba isaan dura wal dhungachuun. Warra Rabbiif shukrii galchuu isin haa taasisu Rahmaan. Jaalala wajjin jiraadha isiniin argin ijjamaan. Barakallahu lakuma yaa ijoollee teenya michuu. Guyyaan har'aa guyyaa jabaa, guyyaa miidhagee gammachuun. Wal jabeeysaa akka lubbuu waliif amanamaa isin lachuu. Kokkoflaa waliin taphadhaa malla keessaa wal dhungachuun. Kokkoflaa waliin taphadhaa malla keessaa wal dhungachuun. Mi'aa jireenya addunyaa waliin argaa waliin taphachuun. Rabbiin siniif haa murteessu jiruu sadoo boraafachuu. Homaan jiruu wal sodaachuun rakkoo tokkoon jirtu humaa. Jaalala wajjin jiraadhaa isiniin argin ijjamaan. Jiruun rahaa fi tasgabbii bultii halaaliin argamaa. Jechuudhaan karaa halaaliin arraba faattan hayyamaa. Alfa mabruuk isiniin jenna Hamzaadhaa fi Maryamaan. Jaalala wajjin jiraadha isiniin argin ijjamaan. Alfa mabruuk isiniin jenna Hamzaadhaa fi Maryamaan. Jaalala wajjin jiraadha isiniin argin ijjamaan. Jiruun kophaa fi jiraatan jireenya miti wallahi. Bultii gammachuudhaan guutamte nuuf haa kennu ilaahiin. Kanaaf malaan siniif hima gurra qalbiin na dhagahii. Tokkittii ta'e barbaadadhu halaala keetii wal gahii. Yaa jireenyaa singilummaa waan isin nu goote ahii. Isin waa jireenya miti jireenya gaadadoo wahii. Makadda haammattee rafin mammadoo fuudhimee ka'ii. Diddummoo hiraar dandahii jiraadhu hogguu cinqamaa. Jaalala wajjin jiraadha isiniin argin ijjamaan. Hamzaadhaa fi Maryamaafin dhamsa xiqqoo si waadhamaa. Rabbiitu waaliif isin qoode isinirraa qabu hamaa. Bultii halaal ijaarrattan baqachuudhaani haraamaa. Nikaan nabii hidhamnaani ta'e rakkoonis dhabamaa. Habiibii jechuu yaammadhu Hamzaa kan kee qaalii namaa. Amaanaa sitti kannine kunuunsinni siif himaamaa. Hamzaan siif shuufeeratimmoo raddaatiidha yaa Maryamaa. Arra waliin karaa buutan baafattanii ee hayyamaa. Diini duniyaan faayamaa argadhaa ilmoo fi ilmaa. Jaalala wajjin jiraadhaa isiniin argin ijjamaan. Hamzaaf Maryamaan baga jaaramtanii bultiin hin gomtu. Halaaliin bultii jaarrachuun way akkasiin itti qoytu. Atoo singiilicha shifta maaliif teessaa hin qophooytu? Jiruu raahaa jalqabdanii dhiiftanii jiruu bishooytu. Haalli isinii mijooynaan jaartan bultii diimmi ooytu. Hafuura fuudhatti qalbiin hoggaaniif waaliin qindooytu. Atis teessee hanga somtu kara fuudhaatti ol ka'aa. Ispoonsarrii sagantaarraa hubadhaa Fooziyaa Xahaat. Jiruun rahaa fi tasgabbii bultii halaaliin argamaa. Jechuudhaan karaa halaaliin arraba faattan hayyamaa. Alfa mabruuk isiniin jenna Hamzaadhaa fi Maryamaan. Jaalala wajjin jiraadha isiniin argin ijjamaan. Alfa mabruuk isiniin jenna Hamzaadhaa fi Maryamaan. Jaalala wajjin jiraadha isiniin argin ijjamaan.